kitaabni hundi fazzanuma dhume jiru guyyaa sun fazzanuma jaaji yaa wataraa takka jee ol ka'eeti kabala jeeti jee ol ka'eeti kabala jeeti namni nuun ajajaati ummanni kunuus isaaf deemaa nan beekini ilmuma himaafaa ta'anii jee bataa qaqqabadhee jira taa'ee jee hamma san khutbaa keessa dubbachuun isaa haraami jee narraa qoofee jee abbaa mujrib abbaa qalbii jabaatu abbaa ilmoon kabani abbaa ilmoo akka diinaatitti eeggatu abbaa yooniti akkana abbaa budhi edda qotu laal maayo maan jaaji akkasitti salaate mogguu fi salaate salaama tobbaafatte olaa takkaa jijjiiraan dafee tokko beeji ni beekaa beeji amma gugalle qottu wali kasan ta'uuti bareete qonna gorsite waan jeenje firra maaliif yoon joolleedha wajji joollummadhe maal namaan nu jajaamiji akkasitti takka abba namaan nama arrabsa takka abbaa if arrabsa if dhooyse yaa wa gorsi akkasuma taa'aa jeenna gaafateen baa kulluna hundi keenya nama rabbiin rahmata godheef malee da'awaan tartiiba da'awaa dhabuurraa hanga namni nama tokkootiitu ollaadha jan sheekha keenya shee Musaa Su'aalaan nu waliin si dubbitan inni nama imaamaati gandaanii wallolle nama ollaati ama tokko waliin dallanan jedhe ama tokko waliin dallanii waliin dubbisan jedhe guyyaa boodaa fayyaa dhabee jee kan sheekhaan wallolaasan olluma kana dhaqee takkaan gaafatanii jedhe osoo jee fayyaan jabeessitee yeroo garii jira bar kan namni kun laal achi garagalee aboo booda gudu'ee eeqa akkatti mana ol seentu qabdu firraa dhaqii hin jiru kison firraa dhaqii booda akkatti ol seentu qabdu kana maan jaanii jira bar akkasi booda irra gaamma ulitti jabeessi itti jabaattee inni laafannaan dhaqee wayii osee taa'ee jee hogguun inni jee waan biraa jee shaadaa qabaadhaaf jee arraas tanaan dhaqe la duraanuu kan sheekaa irran jiraan mee wali gallaalaa bir waan nama qofalchiisuu hammeenya namticha kana ka sheekaa irra jiraatee nama kana duraanuu osoo fayyaatu ooffiidhan jenneen takka deebi'ee mas gaafa fayyaa dhabe wayyooytee jiyee takkaa fayyaan jenneen guyyuma dhaqe akka waan duudhaaf deemaa inni beeku dhaadannoo garsiisuudhaaf irraa shaadaa qabadhu jechuudha. Achii namni fayyaan qabne shaaduma isaatis hin qabadhu narraa baasaa osoo jiru shaadaa sun itti didee du'ee jeeqama. Idan akhlaaqa hammaachuun keenya jechuudha. Akhlaaqa hammaachuun gaariidha. Sababaa khaatimaa boduu uummata daawaatti goonuutu illee ta'a jechuudha. Sababaa uummata daawaatti goonuu kana isaan illee khaatimaa balleessuudhaaf ta'a jechuudha. Saniifuu daa'iin eegaa kana dubbannee booda mata duree keenya keessatti irra gabaabsinee kalaallu daa'iin nama akkamiiti. Irra guddaan namaa daa'ii namni itti beeku ذاك الخطيب الذي يقف على المنابر ويقول الحمد لله داعي جوجان سمونا تشكوتي ولكن أمو رب سبحانه وتعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله إذن هم دي دعوة وتنين والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر هم دين والردوات يجون لال خمين برر دابده مسونيس نعم دائرة سنيس خايسا سنة كهيمو قول اللين داي خسما سن بيتير كخاي داي كلنا كلكم على ثغرة من ثغر الإسلام نمني انتنو بك إسلام ما تنرى تشوفوا بربادو دكر رجل أما نسين دعوة قرر رجل كاميرا خنا دوبا خنا مننا قرر كوجر خم بريتة تولتة نمني منا خنا خيز جرو نما دبته كويوجه نما دبته كوميتي نما خم تكوجه هو كبجيه خا كوب إيسجر يو دب خما تكوجيان خما دبته جه هو ده كبا يون أرّا خنين ديزته أرّا ميلا كياما دافتا هو ده كبا خجو خم ترى داير النبي رسالين رداير يجو ترى داير يجون
namni hundinuu kan harka isaatii waa'ee teknooloojiidhaa beeku waan saasan irratti waan da'awaadha godhuudha jira arraba isaatiin kan shi'irii rabbiin laaffiseef da'awaadha godhuudha jira hattaa sokootoka wasokoonoka waharakaatoka kulluhaa daa'awiyya dura daa'ii jechumaa haa fahamnu daa'ii waan nama tokko bachi qadanii daa'ii keenya jedhanii nama tokko bachi qannanii miti jechuudha dura wanni ifu hubachuu qabnu daa'iin kana haa beeknu barbaachisummaan da'awaadha dirqama namuu hamma jirutti hamma isarra jirutti dirqama keessattuu amaanaan nurra jirtu nuti warri ammaas jiru kun hundi bakka itti dhalattan dachi abbaa keessanii irra jirtan erkattoota jechuun laaji'iina warra joosan ka erkattoota yookiin baqattoota yookiin karaa tokko deemtoota kasiimi musaafira abbaa ama 10 as ture abbaa ama 5 as ture abbaa guyyaa 5 as ture oo caabiru sabiilin karaadha deemuudha jirre jechuudha bakka deemnu sanitti da'awaadha wanni harkaanu qabu anniin beekamuun beekuudhaa miti amaanaa ta'eetiif daawaa godhuudha qabda amaanaa jabeessuudhaan dhugaa dubbachuudhaan daawaa godhuudha qabda dhugummaadhaan haqummaadhaan daawaa godhuudha qabda da'awaadha guunii fi jankana kitaaba seenaa keessattiin dubbisee nama tokko kan da'awaa godhe maaliin amaanaa namaa akka abbaan hin beekne amaanaa jabeessuudhaan maali jennaan sa'aa isaatiitu raadee isaatiitu ta'aannan qabdu ollaa isaa ka kiristaanaa citaa dheede ka inni quban qabne abbichisan quban qabu inni immoo quba qaba ijoollee dura dhaqe aannan elmamnaan hin dhuynu aannan kun haqa isaatii geessaadhaaf jedhanii ka quban qabne olaa dadhabanii aannan geessaniif borummaas aannan geessan lilaa guyyaa sadaffaadhaa dhufee gaafate maaltu aannan kiyya akkana guyyaa sadii sin fichisiisennaan sa'aa kiyyaatiitu ooyiruu tantee dhaqee citaa ooyiruu tanteetii dheede kaate quban qabne guyyaa sadii keessaa bahuu hin ooluu jechuudhaaf hin siiqannennaan waan biraan gaafanne allahu amarakum bihada rabbumaa tanatti isin ajaje amma uma gaafate naam akkasi hay khani nuti ta agarru irratti ragaa fidannee kissii goonee nama gaafannu malee haqa keenyan harkanne isin waan nuti hin agarre akkana nuuf fiddanii rabbumaa akkana isin ajaji ollummaan teessan addunyaa fi akhiraa dhaggaariidhaan amantii tantee qabadhu malee jee shaadaa qabate nama meeqa kan sababa areeda inni dheereeffateen sababa inni daawaa godheen rabbi nu haa tiisu namni amanee sababa saniin diinillee jibbanii jira amaanaa namaa nyaate amaanaa namaa balleeyse diini tuulee namni hundi an sheekha seetiin sobame mo jedha ana guuneef akkasii ilmii himu akkas seeti jedha amaanaa gurguddoon nurra jira uummata duratti ichi baanee obboleeyyan xiqqaattu guddattu hattaa kan bihe qofatti hin eegin ati xiqqo maqaan islaamummaadhaa qoritti jiru booda muslima akkas taasiin jedhan asii wallagga dhaqamee waan hin isin himu gimbii dha'e daawaadhaaf yeroo dha'e mucaa tokko an hin beeku inni na beeka bar sheekhaan awwadaa'e gaafa achi gaditti barannu san amma yuunivarsiitichi barataa beek ani ibaadaalleen godhu isinitti illeen dhiyaadhu masjida illeen dhufuu jee gaafas amma immoo amiira jammaatii jeen maal tokkos na godhe isin himuu jee eennan akkumaan dhufetti ijoolleen kiristaanaa tan shamarranii naan jette jee ijoollota keenya ka kiristaanaa kan kanan amannu isin muslimni shari'aan teessan badiin dalaginaa isiniin jette akka gaariitti akka obboleessaa itti ati natii isinaan jette ani immoo waan qalbii xiyya keessa jiru yeroo sun rabbumaa na beeka jee mucaan ni irrifadha jee hanga kana illaa muslimni amanamaadha jechumaatiitu sawaan namni biraa akkanatti islaamummaa beekee sadarkaa siidhaa beekee isin muslimni naan jette miciyyoon tuni akkamittiin islaamummaa sun hin baranne jeetiin sababa suniin kun amma amiira jammaatee jiran hogguunii fi waan takka goota amma yeroo keessattuu karaa sooshaal miidiyaati waan qalbii nama cabsu keessa waan hamtuu takka hogguunii fi achirraa gallakkiftu taraa takka
eenyu arrafama beeyta akka sabaatitti arrafama ummata akkanaa jennu taraa takka immoo akka naannootitti arrafama yoo naannoon sun naannoo jimmaa taate ummata jimmaa jenna yoo arsii taate naannoo arsii jenna yoo harargee taate ummata harargee jenna lamaami taraa takka islaamummaa arrafama ummata islaamaa kana ummata islaamummaadhaa kan akkana amantii isaanii jennu jechuudha hattuuta baarree irra deemu baarree jecha dhabam jechuun mammaaksee oromoodhaa san mammaaksa jabaadhaa beeku wahiif jechaa waa dhabuu wahiif jechaa waa dhabuu akkasitti deemuudhaaf barbaachisa jechuudha saniif daa'iin dura ani eessaan jira ji'ee dura ifuma kanaaf yookiin da'awaa tanan maqaa fuudhuu dhabuudha da'awaa tanan maqaa fuudhuu dhabuudha maqaa da'awaa kana fuunaan ammoo eeguudha qabda amaanaa jabeessuun kan kee qophiin da'awaa takka jechuudha sabriin qophiin namticha sabrii qofaan biyya guutuu islaameesse zabana warra bani israa'el keessa mootichi jee namni foon qorqarroodhaan nyaanne misooma biyyaa xiqqeessitanii wanni re'eedhaa fi hoolaadhaa fi lukkuu qofa nyaataniif hin jirtu karkarroon nyaadhamu qabdi mootii amma duraa sun karkarroodhaan haraami jee namni foon karkarroodhaa dhiise ija paartii dabartee soniitiin laalaman jennee akka hedduun doddabre dhaggeeffadha akka hedduu jira dirqamni biyya jechuudha yakki maal ta'emma maqaa nama baasanii bar warri paartiidha maqaa sii baasame maqaa sii baasuun maqaa sii kannuun foon karkarroo dhiisu ati nama nagee ati mo nagee miti foon karkarroo sii kannuun tanaan mudate akkasi gaabiite noomaa dhoomna malee noomaa dhoomna malee hin nyaannu jette boo akkasi gawaraana naqee inninis hamma kana fixeetuman namni biraa dachii kanarra hora malee seera kana lafumaan qabsiisa jedhe eeggadha yeroo kana duuba mustashaara qaba mari'ate gaa daa'imnatiidhaaf hunda basaasa hunda maaltu biyya kana godha maaltu duuba jira jee bakka hundaa beeke guunni fi namni waan ta'e nama ijoo isaan duuba jiru barbaada mootummaan eenyu harkatan sheeka tokko harkatan sheeka gajan godhan biyya ammattu madiisan sheeka biitti foon karkarroo nyaannu jetti arragaa mootummaa rabbiin namarra kaaya mootummaan irra nyaadhaa jette seera takkitti irraa nyaataniituma eega nuti sirna dabre san qaalii isaan qabnu amma sirna godhanii beeki qafoon haraam ijoowsan sirna godhan akkuma sirna sun wajjin hin jirre paartii kofte sanii wajjin hin jirre qofa if beeksiftee achi booda dhiifta akkam jennaan asii miilaal asiin naqaltanii naqaluu bira qottanii jiraa kiyya akkasin na ciccirtanii nyaadhu jeen ogguu kana waa tokko hidhanii tooftaa baasan sheek akka tokko goonuu jedhan akka ati isin duune biittiin isin dhumne goonuu akkami goonu ati korbeessa qallaa jeniin siif disti osoo agarruu qulqulluu siiti korbeessa si goonaa jeniin ammoo biyyaan karkarroo dhenneeti guunii fi achi bilcheessisu sun mataa karkarrootii fi miila karkarroo distii cinaa keenyaa jeniin gadhaaga waa hedduun nama mudataa beeka daa'in da'awaan zabana naimaa dura kam turte ilaa amma kam turte taariikha da'awaadhaa diraasaa godhuun barbaachisaa beeka akkasitti duuba taate jeen hogguu taate jeen laqattir ketta tarkanu ilayhim shay'an qaliilaa sanii galu gana rabbiin teessoo taa eeggadhu haya janii gaamma ni gammadanii aboo gaamme seensa isaanii biyya keessanii ergan dargaadha kunoo sheekni foon karkarroo ni nyaadha ji'e sheekarra beeytanii isin sheekarra beeytanii hin kaate qabo kasiggaa biitiin sheeka keenyarra hin beeynu isaa qara'ee beeka sheeyni keenya nyaannaan numa nyaanna jennuti kasit tolte janii gaa kunoo karkarroo ni gartan janii mataa ol ni qabanii ni garsiisanii inni ni akka korbeessa qalanii foonni bilchaatee biyya guutuu walin baasanii damiina ergate namuu gosti hundinuu ati ijateetiin nu arki akka guyyaa qiyaamaa sheekaan nyaatee nuti nyaanneen sheekni nyaateeti nuti nyaannee jennee rabbiin akka rabbitti him ati ijateetiin nu laali jeniin namuu damiina kakachiisanii yoo ijaan agarte malee akkan kijibne janii